Raayyaan Ittisa Biyyaa Federaalawaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa haala yeroo ilaalchisee ibsa kenneen filannoo waliigalaa marsaa jaaffaa waliin wal qabatee shakkiin nageenyaa karaa biyya keessaas ta'ee karaa biyya alaan akka ture beeksiseera. Haaluma kana hordofee lakkoofsi guddaa Raayyaa Ittisa Biyyaa duula seera kabachiisu gara kaaba Itoophiyaa ture garaa kutaalee giddugala dhiha bahaa fi kibba Itoophiyaatti akka dhufan taasifames jedhameera. Dabalataanis baay'ina Raayyaa Ittisa Biyyaa naannoo Tigraay jiru hir'isuun kan barbaachise qonnaan bultoonni naannoo sana shakkii fi waraana irraa bilisa ta'anii oomisha waqtii ganna oomishuu akka danda'aniif jedhameera. Miidiyaaf ibsa kan kennan daayirektarri quunnamtii hawaasaa Raayyaa Ittisa Biyyaa Federaalaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa duula seera kabachiisu naannoo Tigraay irrattis uummanni naannichaa mootummaa cinaa dhaabbachuun akka irra jiraatus yaadachiisaniiru. Laallafuut arbaa amataati akkil. Waggoota 40 darban filannoon kamiyyuu akka hin jirre godhamee ture. Maqaa isaaniitiin daldaluu kan jalqabe gareen shoror keessaan ergaa isin gahetu jira jedhame keessattuu dadammaqiinsa hawaasa dijitaal wayyaanidhaaf warri oduu himtan uummataaf osoo boqonnaa kennitanii gara misoomaas akka deebi'u gootanii isiniif wayya. Gareen shoror keessaa kun aangoo irra osoo jiru uummata Tigraay osoo fayyadiin amma deebi'ee uummata nan fayyada jechuun isaa yaada dogongoraa ta'uu isaatiin sirriitti xiinxaluun ni barbaachisas jedhaniiru. Yisaayoon qarto. Ashabari budin. Kun osoo hin ta'in yoo hafe gareen shoror keessan kun uummata goyyoomsuu fi dirqisiisuun haala kanaan itti fufa yoo ta'e garuu Raayyaan Ittisa Biyyaa humna jiru fayyadamee tarkaanfii cimaa irratti fudhachuuf ni dirqama. Dabalataanis ni mi'a. Mootummaan garee shoror keessaa kun badee jira jedhus hanga ammaatti miseensonni garee kana ibsa soba gara garaa yoo kennan ni mul'ata gaafii jedhu daayirektarichaaf dhiyaateef deebiin kennameera. Tadamassase yemmilau qaal. Mindinna yaallahu dimta. Injifatame jechi jedhu wanta ofirraa qabu garee shoror keessan TPLF akka mootummaatti Itoophiyaa bulchuu akkasumas Tigraay bulchuuf humna hin qabu. Dhumateera jechuudha malee gara bosonaatti yookaanis gara mana haadha isaatti gala jechuu miti. Gareen shoror keessa TPLF lolichi kan uummataati kan jedheef qalbii biyyoota addunyaa harkisuuf wanta hojjechaa jirus jedhameera. Sanii 15. Waxabajii 15 humni guyyaa wareegamtootaa kabajuuf walitti qabame kan jedhu tureeyyu keessattuu namni jeneraal Migbee jedhamu humnoota nan hoogganaa jedhu walitti qabee guyyaa wareegamtootaa kabajaa ture. Qorannoo godhamee fi ragaan arganne ni ibsa. Akkasumas xiyyaaronni keenya ija waan qabaniif humni hidhate kami siiviliin kam kan jedhu sirritti waan addanuu baasuuf kanarraa kan hafe yeroon yeroo teeknoolojiiti waan ta'eef humna kana irratti tarkaanfiin kan fudhatamedha. Kunis hojiidhaan agarsiifameera.